Oduwa ni jo manne mare bakka boota ummata ku yarra wal gayi dile shanafa bara hoji jafa wagga shanafa galma wajira ministera mummeti ga gesera ayyan sabot sablamota fi ummata etiopia ku shanafan sada sadig demi sagal bara kuma lama fi ku sadi finfinnet ka bajama Nigeria ke satta kalakof sauro panota bara kuma lama fi ku sagal qofatti daimman muri insani wagga ku afri gadi kuma ku sadi taan HIV AIDS induu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti fandiin daa'immanii UNICEF beeksise. Iraan murtii paarlaamaa isheetiin sakatta'insa niwukileeraa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii biyya isheetti taasisu dhorkuun gabbisa yuraaniyeemii dabaluuf akka ta'e himte. Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu sa'aatii kana isinitti himna oduu kana isinitti himan dhugaa saffaati. Gara oduu bal'inaattan darba. Manni maree bakka boota ummataa Itoophiyaa wal gayii dilee shanaffaa bara hojii jaafaa waggaa shanaffaa guyyaa har'aa galma waajjira ministeera muummeetti gaggeesseera. Manni marichaa wal gayichaan qaboo yaa'ii wal gayii addaa lammaffaa bara hojii jaafaa qorate raggaasiseera. Ajandaawwan adda addaa irrattis mari'achuun raggaasisuusa ragaan mana marichaa irraa argame ni mul'isa. Ayyaanni saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 15ffaan sadaasa 29 bara 2013 Finfinneetti kabajama. Ayyaanichi qopheessummaa mana maree federeeshiniitiin dhaadannoo walqixxummaa fi tokkummaan sabdaneessi badhaadhina waloof jedhuun Finfinneetti akka kabajamu manni marichaa beeksiseera. Ayyaanni saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa bara kana sababa vaayirasii koronaan addabaabaayiitti kan hin kabajamne ta'us duudhaa saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa fiilmiin agarsiisu akka qophaa'u afyaa'iin mana maree federeeshinii Adam Faaraa ibsaniiru. Akka gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaatti ayyaanichi akka naannoo Oromiyaatti guyyaa har'aa magaalaa Finfinneetti haalota garaagaraan kabajamee oleera. Ayyaanichi mata duree walqixxummaa fi tokkummaa sabdaneessa badhaadhina waloof jedhuun sirnoota adda addaan kabajameera. Itoophiyaa fi baankiin addunyaa waliigaltee deeggarsaa fi liqaa doolaara Ameerikaa miiliyoona 500 fi miiliyoona 12.5 walii mallatteessaniiru. Waliigalticha ministeerri ministeera maallaqaa Obbo Ahmed Shiidee fi Baankii addunyaatti bakka bu'aan Afrikaa bahaa Osmaan Diyoon mallatteessaniiru. Bu'uuraa waliigaltichaan deeggarsaan doolaara miiliyoona 300 fi miiliyoona 12.5 yoo ta'u doolaarri miiliyoona 200 immoo liqaan ta'uun ibsameera. Gabaasni tajaajila oduu Itoophiyaa akka agarsiisutti maallaqichi sagantaa wabii nyaataa Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru cimsuufis jedhameera. Sagantichi iddoowwan baadiyyaa hiyyummaa hamaa keessa jiranii fi sababa hongeetiif hanqinni nyaataaf saaxilamootaan fayyadamoo taasisa jedhameera. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ergamaan dhaabbii Itoophiyaa ambaasaaddar Taayyee Asqasillaasee dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti qindeessaa dhimmoota namoomaa fi gargaarsa tattamaa Maark Lowcook waliin mari'atan. Haala deeggarsa namoomaa qaqqabsiisuun danda'amu irratti xiyyeeffachuunis mari'ataniiru. Akkaataa bu'uuraalee misooma naannoo Tigraay tajaajila eegalchiisuun danda'amu irrattis yaada wal jijjiiruu ragaan dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ergamaa dhaabbii Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Gareen adda bilisummaa uummata Tigraay jalqabni isaa fi dhumni isaa hammeenyaan kan guutame ta'uu paartiileen Oromoo Prime Media waliin turtii taasisan himan. Kanneen garee kana deeggaranis burjaajii keessa jiraachuu dhaamaniiru dabalata qabna. Paartiileen siyaasa Oromoo Prime Media qophii haala yeroo waliin turtii taasisan mootummaan tarkaanfiin olaantummaa seeraa adda bilisummaa uummata Tigraay irratti fudhate kan nama gammachiisuu jedhan. Sababiin isaa immoo gareen kun uummata Oromoo irratti miidhaa hamaa geessisaa kan turedha jechuun. Warra kaleessa miila harka wama hunda muraa turee fi dubartoota gudeedaa ture dhiirri illee kan dhalle godhaa turan har'a fira kiyya jedhee jala hiriiruun seenaa Oromoo qaanessu. Waggoota 27 dabran keessatti we are the eye witness nuti keessattuu dhaloonni qubee kun warri biyya sana keessatti dhalatee guddate warra ragaa ijaat bahuudha jechaadha waan isaan raawwataa turan ilmi namaa eenyummaa isaatiin itti gidirfamaa ture itti ajjeefamaa ture itti baqatamaa ture mana hidhaatitti itti kola'aa ture qabeenyi biyyattii kana sani osoo hin jenne murna xiqqaadhaan dhuunfatamee ittiin taphatamaa ture kana hunda ammaatu kan raawwataa turan maqaa sirna federaalizimii ijaarra jedhuun ture. Nuti immoo bareechinee hin beekne federaalizimii jechuun maal akka ta'e hiikni federaalizimiitu isaanii galii kan jedhu anaaf gaafiidha. Baddannoo irratti arba gugguu irratti ofii fixee abaa'o fixee jedhee abaa'o tapha siyaasaa keessaa dhiibee baasee jechaadha. So kanaaf
angosa to atheka bate. Erga angosa to atheka bates shirikunin abban. Garen kun namafi wakaduratis serota namafi umajabsun kambe kamantau waren turti prime media wajintaisan kunnen nutimaniru. TPLF guya dur aburamirra kase sera umamalin kachapse. Mal jechu ki ya Tigray National Liberation kanyadanino ka TLF yadameto isan dur kajara metutur. Walina soinet wajin bakatokote debene ani bakachisanit kafitan. Tok yero duratif sera umama yeron jedu akasabonuma sabat namota sanille gaga anjechu garu sabonuma Tigray kan dubata khairi batti fitanimo still warisandura jaramechu so galinsani power it afakata ebe kamada duras yakasan hojetan jira yakasana yu had ifamuf jede motumanis umanis tuma beku opsi guddaadan beredarbame sanar darbani danga cianimo yerosani raya ittisabiyya kanaratti tarkanfi akkasi fudatanmo ummata tiqi kesegalche ummani motumma cina hirire namon kun akkasani humni san ijarratan kun akka barbadaw kanta efi ala kanan hubannecha Garina dabili summa ummat Tigray samicha fi ditta mirga namoma biye kana kesetta isa kan ture yotaw ummat giddotis wallebde kan umma ture yakkata himaniro kesumattummo ummat oromo fi amara giddot jibbinsi akka ballatu taisa turera ummat Ethiopia kan nembrotifis hintolle hirmachi summan ummanni kun biye kana kesetta qabatus akka tikkatu taisera jiran murni TPLF gujad madalate gale shiran dalate samichan Sami itu bosona sini sih. Abangnya biji kana sami bosona sini. Bosona kaisa tahu es syarat atau aturicah. Syarat kana ni nit atau aturi atau kau umat umat syarat itu atau aturicah. Umat ibu kana jero gugut nisa. Sebab filem ini biji jero kana gugut nisa. Ofi isati of tae. Walit tuve biji walo. Tahun dah mat. Tahun disati you enyuma isa kaisa ti. Calek sifat curan do. Akamit umuran dah kajar berarti hundu aja nanti cukup aja nanti aman. Hatau malay kamolen gocagare kana tobe kani isan deggaran ija parti lesia soromotin yom mulalaman iba udah aja daniro. Alatis ngeri TPL lebih wajin labatani itu hari rabahan nu majur. Alaba double semua orang mau batani. Ma batani jinne itu kasasu sendem deh jumalif. Wan batafnif abuich. Hatau garu. Wagad jidam itu raba fi cabbi kesati raba bay TPL firati har arkanu matakotimu ihero TPL fin burjaja itu TPL fin gargar namun nihuni namu tak kamiti jecu dan desa yo kamu galma asdalatamu dubina kami kajero sanip nyudai cuda kanaf gawabu mati nuti akadabil semua romot TPL wajib deal god udah, yang itu re, abdi terbak dia tetek abdi terbasana sanis sudah cuci dulu, nutis sudah cuci dulu, ada galam aja. Humna wajah di sini terbaku itu abarat urajil bifanne, dat abnis, baton university make itu, kerom make itu, kote bulan make itu warigame, kapso kesat itu semua ada bersama orang mau kesat, hujan sama make itu warigame. Make aci buten itu apa me? Isah wajib ina berawaran dekun di saat itu. Jadi san, isah tu bilisah nubas udah deh macam ni teman wajcun, mana tu mana? Mau tu mana Ethiopia? Haji orang tu mana sehera kabacisu jalan kawekana? Fitam basudan, bermaduma ummat Tigray fi, nagenya sabot sablam mau tafi ummat Ethiopia halan merkani suka bas jeraniro. Kanada ti ambasador Ethiopia Nasej Ali hala waktu biarat ti Kanada ti tiantu ministra imadila dunia sahara gadi mala kanaf ipsalataniru. Ambasador Naisen motuman dula ulantum masera kabacisu nano tegrai ti furata jirurat ipsalataniru. Ipsasani tinis hera motuma biyati bararufi yakam tota sera ti esuf barbaci sataus kasaniru. Kanada darbes ambasador tin lamilem buk ande garudaf de garto tawalin hoja curaf muran no kakaban kopi tahu sip saniru. Kanada titi antun ministeran imotari la dunia sahara gadi mala kanaf
Gamasanitin ibsa ambassador nasin taisanif galate fachun motuman Canada yero kamiyu motuma Ethiopia fi ummata cina nidabata jedaniru lamile bukan debisanid abu fi buralem soma adiga manijaruf motuman Canada deggar salatu cimse akatifu mirkanesu ragan Canada ti embassy Ethiopia rargame nemulisa Rakona genya Sudan ke bati muda taturef garen adabil sumamat tigrai harka kesa kakabu topia tambasa dari Sudan ke ba ambasa dari James Pita Morganiman. Adem samari nagenya Sudan ke ba Kamil Kofnef garen adabil sumamat tigrai oji digum saho jecha kature maniru. Kanafis nagenya waraan Sudan ke bati kanimbune garen kun harka kesa akakabu ambasa dari cimaniru. Ambasa dari James Pita Morgan abata presi topia takaimanit. Waligalte Marina Genya Sudan Kibba hoggantoota olaano adda bilisumma ummata Tigrayin bu'aa waligalte ragahu abus himaniru. Adem samari nagenya Sudan Kibba miseensa garee adda bilisumma ummata Tigray kan ta'an siyyum masfin marich bifajar summan yoo taasifameyyu garee paartii mormituu kaaniin waligalte irra akka hin geenye taasisus himaniru. Daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu sa'aatii kana hordofaa jirtu amma immoo yeroo odeeffannoo haala qilleensaa fi biizinasii daawwannu rageenyarra nu wajjin tura.
garau dubi alatan darba. Abban Amnesty International ada bi dua Egypt kesatti furatamu balalefate. Ada bin ajecha Masri kesatti garmale dabalajiru kam furatamu anggaun nebiyati ajecha sukane satu anggamadanif jelera. Masrin bati wanang kolole safi sadasa kesakofati namota shantami torba duana dabdeti. Garewan mergota namu maafal mana kajerani trogeyin hedun bulcinsa President Abdul Fattah al-Sisi jelati damaniru. Kanenin amne ammo biya kabani fiokin kabenyi sani akan socho famne orkamaniru. President al-Sisi bara President Sandura Muhammad Mursi kankara demokrata wata en filatamani fi mormi akkalakof soro panota bara kumalama fi kudasaditi irratikain angorra buan kesa loltota angorra isan busan hogganaturan. BBC nak gabasetti Masrin garu gabasa Amnesty International kanarat yadan kennene. Nigeria kesatti akkalakof soro panota bara kumalama fi kudasagal kofatti daimman umurin sani wagga kudafuri gadi kuma kudasadita an. HIV ersin duu abata motumota gamto maniti fandin daimani UNICEF beksise. Kunammo bayi ina daimana dunya ratu kubichan duan kesa harka kuda shantaja da mera. Gabasni UNICEF akagar sisu takkala kofsoro panota barakuma lama fi kuda sagalit. Nigeria ti daki gato kokesa tenamo nomuri nisani digdama gaditai virus chanik abamu. Biyati ti para darbe kofa daiman kumadigdami lamataan virus HIV ersin kabamaniru. Kunammo hubannon daiman virus charatik aban gadana taufi. Oveggannon daiman iftais famu tikkata wagar sisa. Akagabasa allafrican.com it adunyarati daiman milena lamafi kumaribbasaddeti oltan virusin HIVRC digasani kesatargama. Garen atabo kwaram kutabulchinsa Nigeria Borno kesatti ajjecha qonnambultota torbata misaddet ratti rawatamef ittigafatamu mafudatera. Qonnambultonni kunnen sambata darbe ture kaaba baha Nigeria nanawa zabar mari jedamutti bakkatokkotti kana jefaman. Idattoni dogrokelan imalan oiru qonnam bulakesa baka qonnam bultoni ruzio mishanitti hojira tojirani halilla tasara wachun kanisana jesan wiyasana yoti kate refina mota furtami sadi argamun awala mera kanembro ammo refisani yu irobo dargame BBC nakagaba setti durena manta katoliki Pope France gucha gare kana balale fataniru. Iran murti parlama shetin sakata insa nuklerat abban motu mota gamto mani biya sheti taisut orkun gabisa uraniemi dabaluf akkata himte. Biyatin gabisa uraniemi she harkarik damangahu akkabar badus beksiftetti. Waligalte abban motu mota gamto mani akkala kofsa Europa nota barakumala mafkut ashan Iran walin tasifamin gabisa nuklerat shetin hamma uraniemi harka sarituk aja torba ul omishu akkandandenye waligalameture. Presidentin Iran Hassan Rouhanin seri wali galte kanan dua sana falle sukun kambay erga scientistin gabisa nuklera Iran Mohsen Fakhrizadeh erga jefamani boda jeraniru. Iran ajecha scientisti kanaduba Israeli fi garen falla motumma Iran abbatana kajirani matti. Israel garu hanga matti komi Iran kanaratti wanjetta kankamne gabasni BBC ni agar sisa. Oduru matin Pakistan hoganto tagare shororke sade garun himataman sadi hidamuri gutu timurte site Pakistan murte kana rakange se gare ati dacce shera kan biyetti digud af hojje to akajiru ifom su shera kan kayeni manne murti farashororke summa biyetti hogganto ta olano jamaat dudawa sadi gare biye digu fidate mallaka ande garajiru jechun himatani ragan mirkana iratti hida wagga kuda shanif sana ulitin akada manne timurtai Pakistan itte gabar kumala maf kuda saddeti as nagenyi biyetti yaddessa akata dufe dabbanni motum motagam tomani beksusa Al Jazeera ngabasera dawato ta Kenya odu Kenya tongo labinammo ode fanno sporti yirote dawannu ragenyera nu ajinordofa
manne mare bakka bota ummata kuyar a walgayi dile shanafa bara hoji jafa wagga shanafa galma wajira ministera mummeti gagesera ayyan sabot sablamota fi ummato etiopia kuda shanafan sada sadigdemi sagal bara kumalama fi kuda sadi finfinnet kabajama Nigeria keessatti akka lakkoofsa Awuroppaanota bara 2019 qofaatti daa'imman umuriin isaanii waggaa 14 gadi 2013 ta'an HIV/AIDS duu dhaabbata mootummoota gamtoomanitti fandiin daa'immanii UNICEF beeksise. Iran murtii paarlaamaa isheetiin sakatta'insa niwukileeraa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii biyya isheetti taasisu dhorkuun gabbisa yuraaniyeemii dabaluuf akka ta'e himte. Daawwattoota keenya oduunarraaf qabanne kunneen nu daawwachaa waan turtaniif guddaa isin galateeffanna qophiilee keenya kan Prime wajjin turtii gaarii qabaadha.